Find the equation of the circle whose endpoints of a diameter are -1,1 and 4,11. Circle keenya irratti endpoint of two circles is this one. Then we need to find the equation of a circle depending on given 2 points. Kun endpoint of equation of the circle keenya kanarraa abbanne maal barbaanna endpoint total equation of circle keenya baasuuf let assume this is a P point and let this is a Q point. So equation of circle kana barbaaduudhaaf jalqaba maaltu nu barbaachisa centeriitu nu barbaachisa because equation of a circle is x minus h the whole square plus y minus k the whole square equal to radius square. Kanaaf isaan kun diameter irra darbu diameter irra waan darbani distance between P and Q erga barbaanne booda radius is equal to half of the diameter ka jedhudha ni beekna jechuudha. Radius in walakkaa diameter dha. Kanaaf diameter jechuun fageenya P of Q jechuudha because pointing keenya kun maal keessa darba whose pass through the center of the circle. Kanaaf distance is equal to under radical of 4 minus -1 plus 1 the whole square plus 11 minus -1 plus 1 the whole square equal to under radical of 5 square 25 plus this is 12 square 144 equal to under radical of 169 megamba kuda sadiidhaan nu baa jechuudha. Radius is equal to half of the diameter kuda sadiirra lama qabna jechuudha. Kanaaf amma maaltu nu barbaachisa pointing keenya kun -1,1 fi 4,11 waan ta'eef centerii kana barbaaduudhaaf first order per plus first order per divided by 2 is the center. Centerii keenya argachuuf jechuudha. Negative tokko idoo 4 3 iruu 2 comma -1 this is -1 -1 plus 11 is 10 divided by 2 5. Kanaaf centerii kana qabna jechuudha. So x minus h 3 over 2 the whole square plus y minus 5 the whole square equal to r square jechuun 13 irra 2 the whole square jechuudha. Square goona jechuudha. Kanaaf x square minus 2 times xy jechuun 2 cancel 3x plus 9 over 4 the whole square waan goonuufi plus this is y square minus 2 times lamaan baay'ifna jechuudha. Ni beekna waan ta'eef kana jechuun x minus y the whole square jechuun x the whole square minus 2xy plus y the whole square jechuudha. Lamaan baay'ifna warra jiran kana lama yoo baay'ifnu 10y ta'a. Isa dhumaa square goonu square waan ta'eef negatiiviin 25 ta'a positive 25 wal qixa 169 irraa 4 ta'a jechuudha. Kun immoo square yommuu ta'u maaliif gara filannoo keenyatti wal sirreessuu malee asumatti gabaabsinee bira darbuu dandeenya. Garuu filannoon sun bifa kanaatiin hin jiru. Completing square methodidhaan ta'eetu waan jiruuf haala kanaatiin deemne simplify godhanna jechuudha. Collect warra variable kana walitti fidanna y square minus 3x minus 10y equal to gamatti shift goonaan jiru 169 irra 4 isheen kun gamadhattu minus 9 over 4 minus 25 over 1 in qabdu waan ta'eef this x square plus y square minus 3x minus 10y equal to 4 is common factor 4 divided by 4 1 times 169 minus 4 irraa 4 tokko baay'isuu 9 irrisuu 4 divided by 1 4 times 25 100 then x square plus y square minus 3x minus 10y equal to 4 over 169 minus 9 is 160 minus 100 is 60 divided by 4 is equal to 15. Then x square plus y square minus 3x minus 10y minus 15 equal to 0. This one is equation of a circle. So the correct answer is C. Y is the equation of
the image of a circle x square plus y square plus 16x minus 24y plus 183 equal to 0 when it is reflected about the line 4x plus 7y plus 13 equal to 0. Kanama maaltu nuuf kenname equation of circle keenyatu nuuf kenname. This one is a given equation of the circle. So we need to find that the equation of a line after reflected on a given equation of a circle after reflected on the given line. Kanama line circle kun marrat reflected line kanarratti reflected. Kanafu maal barbaanna yommuu reflected line kanarratti equation of image of a given circle keenya barbaanna jechuudha. Line kanarratti erga reflected ta'ee booda jechuudha.